Nagaa nagaa akkam jirtanii hordoftoota nagaa tuubii ani nagaadha. Isinis bakkuma jirtanitti akka nagaa taatan abdiin qaba. Har'a immoo kanan isiniif qabadhee dhiyaadhe barumsa ingiliffaa akkamitti dubbisuu akka dandeenyu jechuudha. Warra eegaltootaaf dubbisa ingiliffaa akkamitti akka dubbisuu dandeenyu jechuudha. Sagaleewwan qubee akkamitti akka dubbisnu jechuudha. Gaafii keessan irratti hundaa'uudhaan har'a isiniif qabadhee dhiyaadhe jechuudha. Waadaa kiyyaan jechuudha. Amma gara barumsa keenyaa deemna. Garuu ingiliffa barumsa ingiliffaa yeroo barannu yookiin dubbisa ingiliffaa yoo barannu maalinni seerawwan hedduu qaba. Seerawwan hedduu kan har'a isin barsiisu warra eegaltootaaf jechuudha. Amma reefu warra eegalaa jirtaniif jechuudha. Isa salphaarraa ka'eetan isin barsiisa jechuudha. Kanaafuu sirritti hordofaa. Exceptionii hedduu qaba. Seera hedduu qaba. Kanaafuu sirritti dhaggeeffadha jechuudha. Sirritti dhaggeeffattanii ammoo yaaliidhaan irra caalaa dubbisni kan baratamu ingiliffaa yaalii yeroo adda addaa piraaktiisii godhaa jechuudha. Dubbisuma argitan dubbisuudhaan iddoo adda addaatti dubbisa argitan dubbisuudhaan jechuudha kan baratamu. Namoonni yoo haasa'an amma fakkeenyaaf TV adda addaati irratti ta'ee mobaayila keessan irratti ingiliffaan yoo haasa'an isaan barreessuudhaan hubachuu ni dandeessu jechuudha. Wanta adda addaatirraa dubbisuudhaan barattan jechuudha. Irra caalaa isintu hojjechuu qaba jechuudha. Barachuudha. Isinirraa kan eegamu hojii guddaadha jechuudha. Ani aga ta'e kanan isinitti agarsiisu ta'a jechuudha. Amma gara barumsa keenyaatti deemna. Akkuma beekamu viidiyoo kiyya darbe irratti qubeewwan ingiliffaa 26 ta'uu isinitti bee jira. Isaan keessaa immoo vaawolleetar 5 ni jiru. Kaapitaal leetar, ismool leetar jedhee isinii barsiiseen ture. Konsonant leetar immoo qubee dubbifamaa 21 ni jira jechuudha. Kanaafuu amma qubee dubbifamaa san akkamitti dubbisnaa, qubee dubbachiistuu akkamitti dubbisnaa kan jedhu akkuma amma agarraa jirtan kana irratti isinii qopheesseen jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf ingiliffaa yoo dubbisnu qubee ni beekna naan jettanii jirtanii warri na gaafattanii qubee ingiliffaa ni beekna garuu akkamitti walitti qabnee akka dubbisnu naan jettan jechuudha. Amma ashi amma ee ii aay oo uu dhaa miti akkanatti yoo dubbisnu alfaabeetii isaa yoo dubbisnu ee ii aay oo uu dhaan dubbisna. Garuu sirriitti na hubadhaa asitti irra caalaa osoo barreeffattaniis mishaadha barreeffachuu ni dandeessu irra deddeebitaniitis yoo laaltan ni dandeessu jechuudha. Amma sagalee kiyyaa dhaggeeffadha jechuudha. Sagaleewwan qubeewwan kanaa yoo naan dubbisu. Amma alfaabeetiidhaan yoo dubbisnu ee, ii, aay, oo, uu jennaa miti qubeewwan dubbachiistuu irra naan adiidhaan barreeffaman kanneen jechuudha. Garuu yoo sagaleessinu sagalee isaanii ee, aa jenna jechuudha. Irra caalaa amma warri afaan Oromoo beektan afaan Oromoo isin hunduu ni beektu jedheetan yaada isiniif ni salphata jechuudha. Walitti dhiyaata qubee Oromiffaatiin sagaleen Oromiffaatii fi Ingiliffaa walitti dhiyaata. A kana amma ee kana a jettanii dubbistan jechuudha. Sagalee gabaabaadhaan har'a kan laallu sagalee dheeraa miti. Sagalee gabaabaadhaan a jenna jechuudha. Akka afaan Oromootitti walitti dhiyaata. E kana immoo ee jenna jechuudha. Aayi kanaan immoo maal jennee dubbisna? I. Akkuma afaan Oromoo sana jechuudha. I. Kana ammoo O. Kana hara amma ammoo asitti U kanatu U kana U jennee dubbisnu. Kanatu adda jechuudha. Kaawwan irra kuni adda jechuudha. Maal jennee dubbisna isa? E jennee jechuudha. Yuun jennu jechuudha kana asirratti. Kaawwan afaan Oromootiin baay'ee walitti dhiyaata. Uu kanarratti garuu yookaan yuu biratti sirriitti fookasii gochuu qabdan jechuudha. Jenna jechuudha. Akka kaawwanii uun jennu jenna jechuudha. Amma qubeewwan dubbifamaa yaa laallu. Amma bii ee wajjin yoo barreeffamu. Biin ee wajjin yoo barreeffamu. Baa. Kophaasaa maal jettanii? B jettan jechuudha. Kophaasaa baan kophaasaa yoo kan jiraatu ta'e vaawol leetarii yookaan qubee dubbachiistuu yoo isa waliin jiraachuu baatte B jettan jechuudha. B akkasitti barreeffama jechuudha. Qubee dubbachiistuu A waliin yoo jiraate immoo B
jettan jechuudha. Ba afaan oromootiin baay'ee walitti dhiyaata jechuudha. Akkuma argitan ba afaan oromootiinis ba jettanii miti baay'ee walitti dhiyaata jechuudha. Afaan oromoo dubbisa sirriitti beektan taanaan piraaktisiidhaan ni bartu baqqa. Baan ee wajjin yoo ta'e immoo ii jechuudha. Afaan ingiliffatiin ii wajjin biin ii wajjin yoo ta'e maal ta'a? Bee. Bee ta'a jechuudha. Amma immoo biin aayi wajjin waliin yoo ta'e bi. Bi jettanii dubbistan jechuudha. Biin ammoo oo waliin yoo ta'e bo. Bo jettanii dubbistan jechuudha. Biin ammoo yuu waliin yoo ta'e ba. Amma asitti akka kaawwaniitii miti jechuudha. Yuu irratti isin amma fookasii gochuu kan qabdan kanarratti jechuudha. Ba jettan jechuudha. Amma asitti bii een barreessee miti bee jettaniin dubbisnaa. Kana qubee isaa walgitu waan dhabeef jechuudha. Kana itti dhiyaata hidhee ba jettan jechuudha. Ba jettan jechuudha asitti. Amma isin fookasii gochuu kan qabdan yuu kanaa fi kophaa yoo dubbatu. Amma biin kophaa yoo dubbatu b jedhama. Yu waliin yoo dubbatamu immoo yookaan u waliin yoo dubbatamu immoo maal jedhama? B. B jettan jechuudha. Hunduu akkanumatti jechuudha bakka. Kana qabatanii deeman jechuudha. Qubeewwan ingiliffaa hunduu akkanatti dubbifaman jechuudha. Except qubee lama. Qubee lama qofatu adda jechuudha. C fi G. Qubee caatii fi G jechuudha. C and G. Isaantu wal fakkaatu jechuudha. Sagaleen isaanii malee kuuwwan wal fakkaata jechuudha. Tokkuma akkanumatti dubbifama jechuudha hunduu. Amma si ilaalla jechuudha. Siin qubee jabaa fi salphaa yookaan qubee laafaa fi jabaa qaba. Qubeen jabaa siin qubee yoo jabaatu maal jennee dubbisna? Ka. Ka jenna jechuudha. Ka. Yoo jabaatu ka. Yoo laafu ammoo sa. Kana iddoo adda addaatitti piraaktisiidhaan yookiin beekumsaan fayyadamna jechuudha. Daayireekt seera kee qubeen tokko siidhaan yoo barreeffamu kee jennee dubbisnaa. Caadhaan yoo ammoo saa jennee dubbisna jedhu daayireekt seera akkasii hin jiru. Garuu maal inni piraaktisiidhaan yoo fayyadamnu ni beekna jechuudha. Yeroo keessa baranna jechuudha. Amma si yoo jabaatu waan jabaa waliin yoo fayyadamnu k jenna jechuudha. K amma asitti kophaa waan ta'eef k jenna. Ammoo si yoo laafaa waliin fayyadamnu immoo s jenna jechuudha. S amma immoo maal inni si ee waliin yoo fayyadamnu ka jenna jechuudha. Ka jenna jechuudha. Hin jabaata. Amma fakkeenyaaf kaat. Kaat. Kaat jechuun adurreedhaa miti. Kaat yoo jennu ee kana fayyadamna jechuudha. Siin akka kaatitti dubbisama jechuudha yeroo sanii. Akkasitti dubbisnee beekuu ni dandeenya jechuudha. Ka. Kaat jenna jechuudha. Amma ammoo siin ee waliin hin dubbifamu. Siin ee waliin hin jiru. Siin aayi waliinis hin jiru. Deemee ammoo maal waliin dubbifama? Siin oo waliin dubbifama jechuudha. Siin oo waliin maal jettanii dubbistanii? Koo jettan jechuudha. Siin oo waliin yoo barreeffama? Koo. Koo jettan jechuudha. Siin yuu waliin yoo barreeffame ammoo? Ka. Ka. Ka jettan jechuudha. Amma fakkeenyaaf asirratti kat. Kat kan jedhu kat jechuun muruu jechuudha. Kat kan jedhu CUT dha. CUTA jechuudha. Kat. Kati kana amma maal jennee dubbisnee odoo akka yuutitti dubbisnu oromiffaan odoo ta'e kut jechuu jenna jechuudha. Kut cut jechuu jenna jechuudha. Garuu kat jennee dubbisna jechuudha. Ka. Siin yuu waliin yoo ta'e ka jenna jechuudha. Amma immoo duubatti deemina. Qubee laaficha si waliin kan dubbatu, qubee laafaa si waliin kan dubbatu bira dhaqna jechuudha. Amma immoo kan duraa
ስ ጀነ ይችላ ስ ላፋ ቁቤ ላፋይ አሞ ሲን ኤወሊን እንጅሩ አማሞ አርጊተኒ ሲን ኤወሊን እንጅሩ አማሞ ሲን ኤወሊን ዮታይ አካ ማሊት ትንዱብስ ነው ይችላ አካ ሰዓት ትንዱብስ ነው ይችላ አሲት አርጊተኒ ሲን ኤወሊን ዮታይ ማሊ ማል ጀነ ዱብስና ካ ጀነ ይችላ ሳ እንጀነ ይችላ አርጊተኒ ምት ያሲት የን እሺ አማሞ ማሊኒ ሲን ኢ ወሊኖተ ሲን ኢ ወሊኖተ እሞ ማል የተኒ ዱብስተኑ ሴ የተነቹ ሴ ሴል ፋ ካንጀ ደሙ ቤክተኒ ምት ሴል ሴል ሴሊን አማዮ በሪፈም ሲ ኢ ኤል ኤል አከሲቲ በሪፈም ምት ሴል ካነቹ ሲ ፊ አይን ሞ ማል የደሚ ዱብፈማ ሲ የደማይቹ ሲ የደሚ ዱብፈማ አሞ ሲን ኦፊ ዩወሊን ሞ ኢንቀቡ ይችላል ሲን ኦፊ ዩወሊን ኢንቀቡ ይጨቹ አማ ገረዲ ትትዲ ገረዲ ዲን አኩማ ቢቲ ቢኒዮ ሲኒገለ ዲን ለ ሲኒገለ ይችላል ራኮን ቀቡ አማ ዲ ማል ጀተኒ ይችላል አማ ከዱራ ካነረቲ ዲ ጀተኒ ይችላል ዲ አቺ አሞ እጣኔ አውሊን ሞ ዲን ኤኦሊን ዮበሪፈም ማሊኒ ዳ ዲን ኢኦሊን ዮበሪፈም ዴ ዲን አይኦሊን ዮበሪፈም ዲ አማሞ ዲን ኦሊን ዮበሪፈም ዶ ፈከኛፍ ዶግ ዶግ ዮጀኒ ዶግ ዲኦ ጂሚቲ ዶግ ዮጀኒ ሰገሊን ኢሳ dog kan jedu kanata aychuda itti ane du yo du olinimo amo yo barifamu de jinne aychuda de argiteni asirat focus igochu qabdu de de jettanichuda amma fani le akasuma isin laluni dandesu hunda akkanumat practice idan baruni dandesu aychuda argiteni irrecala focus igochu kan qabden kan rettechuda kan yo ko badubatu fakkenyaf banu ko badubatu ba beda yo yuolin dubatu mo ba kan addan basu qabdu din yo ko badubatu de yo yuolin dubatu mo de de kan addan basachu qabdechu da gara itti anutan isinif de mechu da amma ቪዲዮን እየረቹ ደንዳገሩ ሱታ እስኒ ዮ ካንገሉ ተይ እረዲ ዴቢ አንቲ ላላይቹ ሱታ ጄዳቲ ላላይ ሆማን ተው እስኒፍ ገለ ሰልፓዳይቹ ዳ እሩመ ዲዴቢተኒ ላሉፊ ፕራክቲሲ ኬሰን እረጫላ እስን ስሪት ያሉቱ እስን ራኤ ገመይቹ ዳ አማ ጂ ድረት ጀን ዮ ካን ጋ ድረት ጀን ብረዱፍኔ ጀረይቹ ዳ አማ ሲቲ ጂን አማስ ላፋፊ ሰልፓ ቀበይቹ ላፋፊ ጀባ ቀበይቹ ዲፋማ ጃ ጀኔ ካንዱብስኑ ዮሚኒ ዮ ላፋ ተይቹ አማ አስቲ ጂን ጀ ጀ ካንጀደሙ ላፋ ዮ ተይቹ ዮ አሞ ዮ ጀባ ተይሞ ማጀደሚ ዱብፋማ ገ ዮኪን ግ ጀኔ ይቹ አስቲ ግ አሲ ረነት ማል ጀኔ ጅ ደከናኒሞ ግ ጅነቹ አሞ ጋን አውሊን እንዱብሻሙ ይቹ ጂን አማ አልፋቤት እንግሊፋ ያፈጀደሙ ጂን ኤኦሊን እንዱብሻሙ ይቹ ጂን ኤኦሊን እንዱብፈሙ ጂን ማሉሊን እንዱብፈማ ይፈም አሲት ጂን ኤኦሊን እንዱብፈሙስ ገሩ አከ ጄቲቲ ይሰገሊፍስ ሲሰሙ ይቹ ጂን ኤወሊን ዮዱብሻሚ ማሊን ንጀቹዳ ጋ ጀደመይቹዳ ጋ ጀደመይቹዳ ጂን አሞ ኤወሊን ዮዱብሻሚ አከሚቲ ሰገሊፍ ሲሲማ ጄ ጀደመይቹዳ ጄ ጂን አማስ ዮ አይ ወሊን ዱብሻሚ ዮካን በሪፈሚ ማሊ አከሚቲ ሰገሊፍ ሲሰማ ጂ ጀደመይቹዳ እቲ አኔ አሞ ጂን ኦወሊኖ ሰገሊፍ ሲሰማሞ ጎ ታይቹ ጎ ጀቸ ከነ ኢዱባ ኢቲዋን አርጊተነ ተፈካታ ጎ ካንጀዱ ከነ ጂን ኦሊን ዮሰገሊፍ ፈሜ ጎ ታማሌ
ጂ እንተው ይችላል ጂ እንተው ይችላል ጎ ጂ ኦ የደምተን ጎ የተኒ ዱብስተን ይችላል አሞ ጂን ዩሊኖ ሰገሌ ሲፈሜ ማልታ ገ ታይቹ ገ ካን ዩወሊኒ ሰገሌ ሲሰሙ ማልታ ሲንጀዴ ጅራ ግ ብ አከነቲ ዱብስተን ይችላል አሲት ኤ ጄዴ ከነን በሪስ ከነ አከሲን እንደጎንጎርሲን ስንይቹዳ ኢትዲያተ ዲባንን ያደፊ ሰገሌን ዳይሬክት ጌሚት ያሲታ ነጠግ ይፈቱ ይዴ ያዳ ገ ታይቹ ኦኬ ገርሃ ደበረሙ አማ ወልፈካታ አማን ቡደ ከጅሩ አኩማ ባቲ ሲፊ ጂዳን አለ ሁንዱ ወልፈካታ ይቹዳ ሀ አማ አሲት ካንሃት ኢላለሞይ ካን ኤች ይቹዳ ማል የተኒ ዱብስቱ ኮባ ዮታይ ሀ ሀ ህ የተን ጀቹለ ሀ ኦሶንታኔ ዲፋ ማስትላላ ሀ ኦሶንታኔ ሀን ዮሚኒ ዩሊኖ ባሪፈሞ ይቹለ አማ ነደግ ይፈዳ ኮባ ሳዮ ዱብፈሙ ህ ህ ህ ታይቹ አውሊኖ ዱብፈሙ ኤውሊኖ ዱብፈሙ ይቹለ ሀ ሀ ታ ዮ ኢዮሊን ዱብፈሙ ሄ ሄ አፋን ኦሮሞት ጥያታ ዮ አዮሊን ዱብፈሙ ሂ ሂ ዮ ኦሊን ዱብፈሙ ሆ ሆታ ዮ ዩዮሊን ዱብፈሙ ሞ ህ ህታ አቹ ህታ ከነላ ላይ ጄኒስ ኬኒስ አከኑ ማይቹዳ ሲኒ ዱብሳ ደፊ ደፊን ካና እስኒ ዱብሳ አማ ጋራ ጄት ደግና ጄን ማልታ ጀ ጂ ኮባሳ ጂ ኤወሊኖ ዱብፈም ጃ ኢወሊኖ ዱብፈም ጄ አይወሊኖ ዱብፈም ጂ ኦወሊኖ ዱብፈም ጆ ኤ ዩወሊኖ ዱብፈም ጀ ጀ ጀነመቹ ጀ ጂ ኦዶ ኦሶንታኒ ጀ ጀዳሜቹ ረጫላ አማ ወሪ አፋን ኬሰቱ ወሪ አፋን አማሪፋ ዱብፋ ዱብሱ ወሪ በክተነው ጅራተን ኬሰቱ እስኒት ንሰልባ ተማሊፊ ቁቤን ጀ ጀዳሙፊ ቁቤን ጂ ጀዳሙ ንጅራቹ ኑቢራ አፋን ኦሮሞ ኬሰ ሱንንጅሩ ገሩ ኢሳን ኬሰ ዋንጅሩፍ እስኒት ሰልባቹ ደንዳይቹዳ ኬብራዩ ዳግንሞ ኩባዩ ዱብፋም ክ አ ኤዮሊኖ ዱብፈም ካ ኢዮሊኖ ዱብፈም ኬ አዮሊኖ ዱብፈም ኪ ኦሊኖ ዱብፈም ኮ ዩዮሊኖ ዱብፈም ከ አሴቲን ባሪስ ነ ከ ይለም ይችላል ኦኬ ኔክስት ኤሚ ብረዳግ ነ ይችላል ማ ወሉ መፈካታ በቃ አማን ቦደ ወሉ መፈካታ ደፊ ደፊ ሲኒ ዱብሱን ያላ ሲኒ ኢረዲ ዴቪታኒ ሳገሬ ኪያ ኢረጫላ ላሉ ያላ ይቹዳ መ አማከና ማ ዮኪን ኤም ዮ ሳገሌ ሲኒ ኮባሳ ም የነቹ ም አርጊታኒቲ ም ኤዮሊን አሞ ማ ኤዮሊን አሞ ሜ ኢዮ አዮሊን አሞ ሚ ኦሊን አሞ ሞ የነቹዳ ዩወሊን አሞ መ መ የነቹ ዩወሊኖ ሰገሊስፈም መ የነቹ ኤኒን አሞ ኮባሳ ነ ኤዮሊን ና ኔ ኒ ኖ ን የነቹ ፍነቹዳ ዋን ኦል ፈካቱፍ ከነባዬ ነመንጭንቆይቹዳ አማ ገረ ማሪተን ሲዲዴማ ገረ ኪዊ ኪው ዮኪን ቃ አፋን ኦሮሞ ፍራቲን ቃ ዳሚቲ ኪው የደማ እንግሊፈኒ ቁቢ አከበክተነት ትምተኒ ጅርተን ካናፉ ረኮን ቀቡ ኪዊ ካናማል ጀተኒ ዱብስታኒ ኮባሳ ኮባሳ ማል ጀተኒ ኩ ኩ ጀተን ጀቹለ ኮባሳ ኩ ጀተኒ ዱብስታኒ ቹዳ ኤወሊኖ ድበሪፈሚሞ ኪዊን ኩን ኤወሊኖ በሪፈሚ ማል ጀተኒ ኳ ኳ የተነቹዳ ኤ ኦሊኖ በሪፈም ኳ የተነቹዳ አሞ
ii waliin yoo barreeffame kwee jettan jechuudha. Kwee, kwee jettan jechuudha. Isin galee miti kwee. Kiwii kana oo waliin aayi waliin yoo barreessinu ammoo kiwii kana aayi waliin yoo barreessinu maal jenna jechuudha. Kwii, kwii, kwii jenna jechuudha. Ammoo kiwii kana oo waliin yoo barreessinu kiwi oo yookaan afaan Oromoofaatiin qaa oo qoo jennaa miti. Kanarratti ammoo maal jennaa? Kuwoo, kuwoo jennee dubbisna jechuudha. Asitti ammoo maal jennee dubbisnaa? Yuu waliin yoo barreeffamu kiwi yuu yoo ta'e kuwa, kuwa jenna jechuudha. Kuwa jennee dubbisna jechuudha. Amma ammoo asitti ammoo garaaraa. Asitti qubee kiwii kana sirriitti baradhaa jechuudha. Akkamitti akka dubbisan kiwii kana jechuudha. Okey, amma ammoo arri kana kophaasaa r. Kophaasaa maal jettanii? R. E waliin ra. I waliin re. I waliin ri. O waliin ro. U waliin ra jettan jechuudha. Ra. Akkanatti dubbistan jechuudha. Isin irra deddeebi'aatu shaakalaa jechuudha. Shaakalaa barreeffamaanis ta'e wanta adda addaatiin irra deebitanii yoo shaakaltan isin hin dhibu jechuudha. Irra caalaa dubbisni fi barreeffamni piraaktisiidhaan baratama. Kanaafuu piraaktis gochuu hin irraanfatina jechuudha. Okey, amma immoo gara dhumaatitti amma immoo kan itti aanutti deemna jechuudha. Gara sa'aatitti deemna eessa jechuudha. STVWX kana ilaallamu amma. Kophaa isaanii yoo dubbifaman S'n kophaa yoo dubbifamu S. Yoo A waliin dubbifamu Sa. Yoo E waliin dubbifamu Se. Yoo I waliin dubbifamu C. Afaan Oromootitti dhiyaata jechuudha. Argitanii miti asitti. Yoo O waliin dubbifamu So. S'n U waliin yoo dubbifamu S ta'a jechuudha. S. Isinii galee miti? S ta'a jechuudha. Ammoo tiin kophaasaa maal ta'a? Ta. T. Kophaasaa T ta'a jechuudha. E waliin ta. I waliin te. I waliin ti. O waliin to. U waliin te. Tu in ta'a jechuudha. Kana irra deddeebi'ee isinitti himaatan jira. Te ta'a jechuudha. Te. Asitti amma sadeenuu kan hundaatu gadiyoon isin hin dubbisu yuu waliin kan fayyadaman sadeenuu gadiyoonan isin hin dubbisu sa, ta, va, wa, kisee, kisa ta'a jechuudha. Okey, amma ammoo isin kaawwan wal fakkaataa W kanas X kanas X'dha asitti xiqqoo kan adda ta'u sagaleen isaa tokkuma garuu X yoo dubbisnu wanta adda addaati irratti yoo laaltanii jiraattan X'n xiqqoo adda ta'uu namaatti fakkaata jechuudha. Kanaafu amma gara X'n dhaqnaa. X'n kophaasaa yoo dubbisnu maal jennaa? Kis. Kis jenna jechuudha. Kis. Kis jenna jechuudha. Qubee A waliin yoo dubbisnu yookiin A Ingiliffaan A jedhamti miti. Qubeen isii duraatuun A jedhamti. X'n kun A waliin yoo barreeffame maal jennaa? Kisee. Kisaa jenna jechuudha. Kisee osoo hin taane kisaa jenna jechuudha. Kisaa. Yoo E waliin barreeffame kisee jennaa. Yoo I waliin barreeffame kisii jennaa. Yoo O waliin barreeffame kisoo jennaa. Yoo U waliin barreeffame kisa, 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 kisa jenna jechuudha. Kanaafu amma asitti X'n kaawwanirra amma afaan Oromoo odoo ta'e xee, xaa, xii akkasitti dubbisnaa miti. Kanammoo xiqqoo afaan Oromoo uffaatirraa adda jechuudha. Kana yoo argitanii jiraattan adda. Kanaafu kanarratti fookasiin isin barbaachisaa jechuudha.
kanaafu amma maalini fakkeenyaaf taaks qubee taaks jedhu TAX dha miti TAX argitanii TAX garuu maal jennee dubbisne taaks ks eksiin kophaa jirti ks kana egzaampilii adda addaa laal viidiyoo ittaanu irratti kutaa ittaanu irratti egzaampilii adda addaa waan laalluuf rakkoon qabu praaktisii goonaa amma immoo qubeewwan dhumaan lamaan ilaalla waa'ee enda zeet waayin kophaasaa y dhiifama asitti y kophaasaa y jedhama a waliin ammoo yoo barreeffamu yaa e waliin yoo barreeffamu y i waliin yoo barreeffamu y o waliin yoo barreeffamu yoo u waliin yoo barreeffamu y jedhama jechuudha y jedhama zeddiinis kophaasaa z kophaasaa z a waliin yoo barreeffamu za e waliin yoo barreeffamu zee fakkeenyaaf zeebraa kan jedhu zeebraa miila darbee viidiyoo kiyyarratti argitanii turtanii zeebraa harree diidaa zee zeebraa jenneet pronaansi goonee miti zeebraa zee jedhama jechuudha. Zeddiin aayi waliin yoo barreeffamu zii ta'a jechuudha. Zeddiin oo waliin yoo barreeffamu zoo. Zeddiin yuu waliin yoo barreeffamu ze ta'a jechuudha. Okay, kana fakkaata jechuudha. Amma immoo kana xiqqoo kana laalaa fakkeenyaaf qubeewwan kanneen mee fakkeenyaaf gara mirgaa gara olaanu irraa jammara BUT maal jennee dubbisna kana mee qubeewwan akka itti sagaleessinu barannee jirra. Amma immoo kana akkamitti dubbisna ree kan gubbaa kana BUT. BUT kana akkamitti dubbisna? B fi U walitti maal jenne? B fi U B jenne. B. T'n immoo kophaa maal jenna? T. Kanaafuu BAT jenne jechuudha kana. BAT. Asitti ammoo qubee ixaanu kana ammoo jecha ixaanu kana D O G. D O G. D.O. maal jenneen? D.O. doo jenneen. G kanammoo kan jabaasa fudhanne jechuudha. Jabaasanii dog jenne jechuudha. Okay, kan itti aanummoo B.O.Y. boo jenna. Boy jenne jechuudha. B ammammoo kan asii kana B.E.D. B.E.D. jechuun ammoo B fi E beta D'n kophaa maalan isin jedhe dubbachiistuu qabaachuu baate D bet jenna jechuudha. Asitti ammoo bet jechuun sireedha. Asitti ammoo BAD. B fi A'n walitti ba jennee D'n kophaa D jennee bad. Argitanii miti. Egzaampilii adda addaa kan laallu ta'a. Kanaafuu viidiyoon har'aaf xiqqoo waan dheerachuu danda'uuf laalaayi sirriitti laalaa jechuudha. Piraaktiisii illee gochuu hin irraanfatina jechuudha. Kanuma fakkaata jechuudha. Kutaan tokkoffaanii kutaan lammaffaatiin seerota adda addaa hedduu jira jechuudha. Akkanatti dubbataa miti akkanatti dubbataa hin jedhina jechuudha. Seera hedduu jira. Seera wassanitti illee kan barannu ta'a jechuudha. Kanaafuu viidiyoo kana laayik gochuu hin irraanfatina jechuudha. Irra deddeebi'aa ta'u laalaayi piraaktiis gochaa yoo osoo barreeffattani ammoo baay'ee isin fayyada jedheetan yaada jechuudha. Kanaafuu nagaa ta'a bakkuma jirtanitti. Baay'ee.